sarraafaa dhabne nama sarraafatti gissan nu dabarsu dhabne. Akkasuma inni nama harkatee nama fidee haa galatoomu miciyyoon maallaqa neexa jechuudha. Maal jenneen akka waan ati hubachuu qabdu tokko jiras biratti maallaqa kana gizee naqamu jechuudha. Abbaan fedhe sooba jechuu danda'ani riikardii tiktookii keessaa baasee hunda isaaniitu kijiba akka godhan si garsiisuu danda'a. Tiktookiin ni waraaba viidiyoo laayivii ni beekta Hamza. Yaa. Isaan booda maallaqa fuudhee maallaqa gizee fuudhu san maal waliin jenne hundi keenyaahu yoo uummanni kafalu dide ana haadha faaxee mubaarak taanee atis taanee waliin adda qooddannee kafallaa yoo hin ta'in immoo uummata irraa sassaabnee kafallaa jenne malee tokkoffaa anaatu kafalaa hin jenneen anaatu masluufummaa fudhata hin jenneen maallaqni irratti liqeeffame kun dhimma Oromooti malee dhimma maakiitii miti. Waan hubachuu qabdu tokko yoo jiraatu jechuudha. Anaaf hin liqeeffanne Oromoodhaaf liqeeffate intalti intala Oromooti dhiigummaa Oromummaa waliin nu fida malee waan biraa wanti walitti nu fidu tokko illee hin jiru. Maamma bayaa liqeeffate hayyee liqeeffatu isaa hin kaadne nooji laffee laffa'uu isaa hin kaadne haqa qabaa hin kaadne ansan hunda. Maal irratti wal dhabne amma anaaf inni maallaqa yaa osuma qoosa akka qoosatti haasawna geemii os taphannu. Maamman bayan yoo maallaqa sana yamma boru hin kafalle waa inni jee takka kanan kijibne. Maamma bayan an kijiban beeku baay'isa waan hubachuu qabdan. Maamma bayan yoo maallaqa sana hin kafalle na ragaxaa hin jen sirra gaxaa minaamin jee akkuma qoosa hokkoofallee bira dabarre. Dubbiin miciyyoo nuti waan guyyaa takkatti dhumattuu nutti fakkaate guduraa qabadhu. Guyyaa lammaffaa dubbiin miciyyoo hin dhumanne. Dubbiin miciyyoo hin dhumanne guyyaa sadaffaattis hin dhumanne. Maallaqni kun jummaa ganama nuuf kenname jechuudha. Miciyyoon amma dhufte gastii gubbaa inuma carraa namaa kan nuti didee jira. Sagalee baasee si dhageessuu danda'a jechuudha. Garee maafiyaa ilmaan akkasii an amma jecha inni jahuu hin barbaadu. Mana guutuu rabbasha. Yaa maamma bayan oobsi namni hundi gabbuusii nu rabbashaa jira yoo jaan wallaahi billahi gadi hin buusne jechuudha. Muyit irratti qabaa jira because wal dhaggeeffachuu hin dandeenye. Inni waa'ee maallaqa haasawa. Garuu ka dura dursu lubbuu namaati maamma bayan maallaqa kana hin kafalla. Namni maallaqa kana abbaan feetan soba jaa alsamaachuu. Maamma bayan maallaqa kana hin kafalama. Oobsii hin jeen. Minam nagar dhagahuu dide Hamza wanta ka dhagahuu dide Muyit kaafata garee maafiyaa maallaqa kana akkas godha maallaqa kana fida oobsi. Maamma bayan maallaqa hin kafallaa oobsi jeetin dadhabee jechuu gastii gubbarratti si galee sambooda Muyit irratti qabe. Miciyyoon achi ofiin ajjeesseetu waa'ee maallaqaa haasoo irra deebisee. Maamma bayan maallaqa hin kafallaa daqiiqaa takkaaf miciyyoo lubbuu namaatu dursa oobsi yennaan arraba nu arrabse jechuu ilmaan akkasii jeeti Aleeks Taayyooj wal arrabse jechumatti niin callise. Ammas deebee wallahi warri sobee ittan an rabbittiin amana waan ta'eef viidiyoo amma keessaa baasee laayifii wallahi Hamza si dhageessuu danda'a. Ragaaniin deema kijibaan hin deemu. Ragaa haa fidatu inni jechuudha. Karabbashuu ture mana guutuu isa ture jechuudha. Inni nu jee Muyit narra qabdii gizeen anaa haasa'u ture Muyit narra qabdii jee. Inni nu bardubbate amma. Because amma nuti maallaqa kanaa kafuune lubbuu miciyyoo sanii oolchuufi miti. Eegaa lubbuu miciyyoo saniitu oolchuufi. Miciyyoon achi booyaa jiru. Hamza sagaleen kiyya hin jiru amma. Amma ni jira mute godhadhu viidiyoo banadhu taa'e mute godhadhu. Miciyyoon of ajjeesuuf akkasii iyyiti. Saba kiyyan bakka itti dhaaberraa fi taddaga Hamza. Eegalte itti deebita. Itti deebita. Miciyyoon of ajjeesaa jirti. Sambooda maal jedhee dhugaa uummatan jeen. Maamma bayaan kunis meedhii isaadha haqa qabaan jee. Si galee garuu inni na dhagahuu didee bakka lolee miciyyo maallaqa namaa kafala maallaqa namaa jaa. Maallaqa namni didee hin jiru. Maallaqa tokko faanaaf hin kannine akkaawuntii xiyyaratti hin galchine dhimma Oromootiif ta'e osuma ta'e uummata Oromoo maallaqa kafala jechuu qaba malee maakii maallaqa kafali. Si posta na godhe jechuudha. So gasti irraa kan inni isa buusean amma inni waan biraati miti amma. Isa akkana godhu gasti irraa maana buustee dhaami kabajaan dhabdeedha kan inni jechaa jirtu. Riikardiin ni jira si dhageessisuu danda'a Hamza. Riikardiin ni jira si dhageessisuu danda'a qoy maasrajjaadhaan deemna waan ta'eef si dhageessa ragaa. Dhaqee
maallaqa keessaan ijoollee amma maalan jiraa yoo jiraatte lakkoofsi tokko barreessuu hin dandeessaa jechuudha asirratti. Maalan jiraa leevilii 41 qabaa hedduu uummata gargaaraa namni hedduun ni beeka. Maal jee ብሩን እኔ ከፍላለሁ እኔ ጨርሳለሁ እስቲ የልጅቷን ነገር አስቀድሙት ሚጭዮ ዱርሳ ማለቀኝ ከፈላኑ ኒን ጩፋን አንጂ ማመን በያድ ኑ ኦብሱ ዲዴ መሌ ማለቀ ነምኒ ሂንከፈሉ ጄ ሂንጁ ኦብሲ ልቡ ነማተነ ባስኔቲ ሚጭዮ ተነ ዱረ ሚጭዮ ነጊ ሀርከቱ ሚጮ ኩኒስ ዱፌ ኩመቶር በር ራቀበጃ ኩኒስ ዱፌ ኩመለማን ራቀበጃ አሲስ ኩመሸኝ ራቀበጃ ሚጮ ከነቲ ኦፊን እጄሳይ ጦሶ ሚጮ ልቡን ሲ ባቴ ኢት ጋፈተም ነው ሁንዲ ኸኛው arra dubbina nuti arra itti wal kasasne asteenyu tuni maallaqa ajaanii ilmoo namaa ajjeesa arra warri amma soba jahu kun boru asuma garagalee maallaqa ajaanii ilmoo namaa ajjeesisanii jechuun numa hin oolamne jechuu hamza. An dubbii Oromoo keessatti hin gallaala waan ta'eef obsi jeetiin dadhabe. Kanamni waa'ee lubbuu miiciyyoo haasa'u inni maallaqa qofa haasa'u achirratti. Ta'uu hin qabu namni maallaqa miiciyyoonis liqeessite rabbi haa kennuuf nuti jazaa isiisan jazaa Oromoo irraa qabdi rabbi irraa qabdi malee maakii qofaa miti as biratti ana qofaa miti itti gaafatamtu ta'e abaarfamee arrabsamuu ka qabu ana qofaa miti osuma ta'e walitti qabeetu nu arrabse tokko rakkoon qabu jechuu amma akkasitti yaa maamma bayaan obsi jee dadhabeemi mana kana baxaabbaxeemi firraa maal godhuun alaa maalaan dhufee jira gadin buuseen akkan gabbuusetti osumaan badii qabaadhellee taatu jechuudha warri sobeetta maafiyaa isaaniiti warra mana banatta'in arrabstan ani san ran kaayenne jechuudha. እኔ የምሰማችሁ ሴት አይደለሁም ማሊ ማመበያን ኑ ኦብሱ ዲዲ ሀቀን ቀቡን ጀኔ ኦጉ ዱራቱ ኢሊሊ ኦል ደርበቴ ሴንሲሴን ጀቹ መና ሲገሌ ዲሞ መካነ ኬሳው ከበጄቲን ሴንሲሴ ስላ ዲሚ ቢኩን ሲመሉ በቃ ቢከረብሻቲ ጄ ቀጀቹን እንደዳን ጀቹ አከነመ ኩት ኡስታዝ ዋንቴፍ ኑ በርባጅ ሰጄቲን ኦልገልች ኢሳ ከጆሌ ጉቱት ጆሌ ጊዜ ኢኒ ዋንተ ጊዜ ጀሙት ከበ ገሬ ማፊያ ማሬ አረብሱ ቶ ጆሌን ማኪ ኑ አረብሲ ታ መነሰኒት ኑ አረብሳ ጅረኒ መነ ከማኪቲ እንዴብኑ ጃኒ ጆሌን ሲገለ ያይኑ ጉዳኒ ሰራ ዮን ሶቤ ኢትስ ኦኬ አኒ ቪዲዮ ንጅርቲ ፊዱ ደንዳ ዳቄ መነ በነቴ osman balleesse jiraadheewu ani jaartii namaati hamzaati hin jirtaa dhufee maakiin akkana na goote akkana na balleessite akkas na goote jee sitti himachuu ni danda'a ustaazota baay'eetu jira ulamaa'ee hedduu jira beektoota hedduutu jira jechuudha duriyyee walitti qabatee duriyyee assamaarree warra takkaa qaama dhiqateen beene ree hunda walitti qabatee haadhatiyya na arrabsaa oolan obboleessa kiyya xiqqaa ka'ummaan tiyya araasii jirtu ummaan tiyya deessee jechuu ilmoo dhaltee ilmoo xiqqishoo hunda rabbi shafaa haa godhu jaanii arrabsu turan sigalee kana hunda isaa assamaarree jechuu sigalee miti warra baalagee hunda ol galchee na arrabsu ture sagalee isaa si dhageessaa mallee hamza namni sheekaa tokko osuma waan fedheewu balleessee jechuu waan fedheewu haa balleessu namni akkamitti akkanatti nama arrabsa dhaggeeffadhu hamza ammas viidiyoo maakiitiin qaba waan jeef sanillee naa gaafattashi yaa duriyyoota ol galfatee duriyyoota argitee duriyyoota na balleessuudhaaf ta'e hunda ol galfatee akkas jechuudha as biratti tanas fudhadhu jechuudha as biratti abbaan fedhe soba jechuu dandeessan it's okay warra guyyaa guutuu na arrabsu isa waliin deeggartoota isaaniiti ani የምሰማችሁ ሰው አይደለም ብቻ ሆባት እየተወፍራን ይስን ዶርካን ሆኖ ላ dhaggeeffadhu ammallee dalagaan kiyya jala haabatti malee yoo ani siirii falfala rab akka ishiin jaarsaan adda baatu yoo na itti hin hojjetin yoo akka ishiin gadaamessi ishii itti hin hojjetin ani Muhammad Bayaan miti hadhaan tiyyillee itti qeebalamte wallahi hin dhiisu wallah honge ati himma jiran gadaamessi haa goggo No, Hamza, miti, wallahi amma gareen inni jaarrate. Garee jaarrateeti baay'izawee. Ani nama garees jaarratu miti. Nama rabbii tokkichatti haqa qabadhee nama deemu wallahi wabillahi shirri isin daleedanii sumatti deebi'a. Kaleessas dheengaddas anuma kuffisuuf deemta waan ta'eef wallahi eebba ummaati yaa waan hin qabuuf nama kufuu miti. Obboleessa kiyya xiqqaa. Dhalagee Hamza no. obboleessa kiyya xiqqaa amma dalagee hunda arrabsu
turan. Maallaqa kana hin fixanne na obsi Hamza. Maallaqa kana maakii irratti galchitee jeen. Akkaawuntii maakii irra galchitee tokko hafiduu. Lam maakiin anaan masruufummaa fudhate jettee naa gaafadhu. Waliin kafalla jechuun uummata Oromooti waliin kafalla. Dhimma Oromooti malee dhimma maakii addatti galee Hamza. Kabajaawwan wali ilaallatu miti. Kabajaan tabiraati rabbashaa jira gabbuuse. Yoon gabbuuse balleessi yoon badii qabaadhe badiiti ya deemee nama gaafa namichoon tun akkana na goote akkana na balleessi jechuu qaba malee mana banatee anaat akkas godhe anaas asiin si godhe namni Sheek Bayaan jedhamu namni maqaa ustaazaa qabatee osoon balleesse inni na dhaluu danda'a jechuudha. Dhugaan isinitti hima jechuudha. Anaaf abbattis obboleessattis naa ooluu danda'a. Sheeka jechuun ustaaza jechuun barsiisaa jechuudha. Osoon aan dogongoree jiraadhellee na gorsuu waan kun sirrii miti akkana na goote mucoon tun jee isinitti hime na gorsfachuu hin dandeessan. Ayyoon balleessillee nama gorsa namaa dhaga'u. Akkasiin si godhe asiin si baate jechuun suni nama maqaa ustaazarraa akkamitti ilaalama? Ani intala dubartiiti nama bultii qabu akkanatti na arrabsuun kun sirriidha. Na itti hafufuu kabiraatillee hedduun qabaan waan Abshir.